an dhiira shumurii haasa'u hin jaalladhaan. Baalageen kun. Kun dhiira miti wallaahi cinaan shamarraa jedhama akkan akkasii. Cinaan shamarraa. Dhiira cinaansa gimmaashiinsaa dhalaa akka kiyyaa shiita uffachuu isa barbaachisa jechuudha. Wallaahi akka kiyyaa jechuudha shiita uffatee shiita uffachuu isa barbaachisa malee surree uffatee dhiira jedhamee taraa dhiiraatti hin lakkaa'amu. Cinaan shamarraa jedhama. Kaakkaammaa kuni. Wallaahi nan jibba jennaan namicha kana. Nan jibba jennaan. Eessumaan argadhu jedhee tani yaadaa ture rabbiin fidi afaan kan koo isa buusee naan haadhasii bilookiin geggeessa jechuudha arrabsee baalageedha namichi sun wallaahi bexaam baalageessa ono bakka deemetti jechuudha summii facaasuu sharrii facaasuu tonkolii haasa'uu yeroo hunda faallaa namaa galuu dhalaa arrabsuu haadha xiqqeessuu daa'ima arrabsuu bakka dubartii kana gadi qabu kaayyoonsaa kanuma. Kanaaf na dabbaraa namichi sun baalageen kun akkasiin jedha innaa gara haasaa keenyaatti yeroo deebinu eenyu dabarseeraa namicha odaa moo odaa jedhamu tokko maqaadhaa Awustiraaliyaa kana jira diyaasporaa kun diyaasporaa maaliti yaaki ijoollee biyya arabaa jirtu isa caalti innaa gara. Yaada mubeetti yeroo deebinu mubee inshaallah rabbiin jedhe torbii kana keessa waraqaa hin fixataa hin deemaa gara turkiis hin yaalamas hin dhufas gaafa dhufe immoo inshaallah du'aayii keessaniin gargaarsa keessaniin hin saalfachiisneen isin wallaahi waan inni yaade olitti jechuudha cinaa dhaabattanii waan hundaanu bira dhaabattanii du'aayii keessaniin himmaan keessaniin annan arga baayizawee nan laala hin dubbadhu malee viidiyoo waa'ee mubaarikii nama gadhiisu nan laala isa gadhiifame jalatti immoo akkasiin gubattanii boossanii himmaan qofaan komeentii sana ittiin balleessitan nan argaa keessattuu qimamoonni mana madaam qulqulluudha isin. Hammeenyatti hin qabdanuu arrabatti hin qabdanuu sharrii hin qabdanuu dafqaan bulaadhaa halaala keessatti nama jiraatudha. Qimamoonni mana madaam isin du'aayin keessan illee hin dhaga'ama du'aayi godhaafi du'aayin qadara jijjiiraan beettaniimi du'aayi godhaafi inshaallah rabbiin immoo fayyise jechuudha mubeenanaaf qofa miti obboleessummaansaa isinii wajjiniini du'aayi godhaafi du'aayin qadara jijjiiraa waan hundammoo taajjabaa tizzifti noo turtu inshaallah fayyaa namni dhukkubsateef hin du'u. Wallaahi mubeen koo dhukkuba kana takka afaan isaatii bu'ee hin beeku na dhukkuba jechuu dhiisee hin beeku yeroo baay'ee jechuudha yoo dhageessaniitu ta'e hadhaa mata meeqa mubeen yeroo baay'ee waraqaas hin agarsiisee beekaa akkatti yaalamu bakka baay'ee deemee yeroo laalamu yeroo baay'ees na dhukkuba siniin jedha al tokko tokko du'aayuma keessaniin jirasii qoricha sal tokko tokko fudhataa ture ammas taanaan immoo yaala waan barbaachisuuf. Yaala waan barbaachisuu fi deeme malee ciiseefi miti namni keenya immoo rakkoo guddaa qabna nuti nama dhukkubsachuusaa kan beennu nama tokko dhukkubsataadha kan jennu dirqama yoo inni sireerra ciisee gulukosiin asiinitti ka'amee wanta arge jismii isaatti kaka'amee darajaa akira baqa macarashaa darajaa yetabaalamu yaani macarashaa darajaa jira miti. Yookiin hin fayyaa yookiin hin du'a darajaa jedhamu sanatti yoo argine malee dhukkuba namaa namannu baqa garuu immoo jechuudha isinitti hanboonian warqoota isin warqiidha wallaahi laaziim du'aayii keessanis argaan jira boo'icha keessanis argaan jira bakka deemtanitti jechuudha mubee cinaa dhaabachuudhaan kooppiliinki gootanii ka qabdanu waan qabdanu cinaa dhaabattanii kan hin qabne kooppiliinki gootanii taaptaap gootanii nama 16 fiddanii fi teessanii. Du'aayii gootanii yeroo du'aayii godhamu aamiin jettanii akkasitti cinaa dhaabattanii isin arguu kootiif hedduun isinitti gammade maaliifi namichi kun mubeen hin deemaa jira dhaabbatee otoo jiru iyyuu akka kanatti cinaa dhaabattanii maaliif makataa keenyaa obboleessa keenyaa rabbii gaditti isaa abdannaa yeroo rakkanne isatti mannaa yeroo dhukkubsanne isatti mannaa sagalee keenyaa jettanii akkasitti cinaa dhaabattanii hedduun isinitti gammade.
wallahi jiraadha mubeen isini isinuma narrage isin warqota wallahi warqi dasin wallahi lazim jiraadha rabbin umri ke sana deresu akkasitti nu boonsitani akkatti nu gammachiistani ammas jaalale sanibsitani wallahi antakka jeesatti nama dhaabatee deemu jechuudha namni keenya nama kan gargaaru yookaan fidamee namni sun ciibsamee dhukkubsatee darajaa akira gahee yaalamuu qaba harruma baqqa namni kun torbii tokko malee jiraachuu hin danda'u yeroo jedhame iyyuu reef baqqa wayi jedhee geessee achumaan yookiin irkatti du'a jechuudha. Namoota hedduu kan nuti arginu darajaa akira irra gaheetu garuu mu beektu ni dhaabbatee deemaa jiru mu beekuu ati waa tokko ta'uu hin qabdu nuufayyuu qabda jettanii utuu inni darajaa ciisuu sana hin ga'in maaliif dhukkubni kun irra tureera. Garuu immoo yaala barbaada. Kama dhugaatti jechuudha. Ani immoo mubaarakiin yaala beefayyuu nan fedha. Anumti nuu kan akka obboleettiitti. Yaani fuulduree namaa dhaabachuu isaan fedhu hin ture malee yaala beefayyuu isaanis nan fedha. Garuu haala kanaan garuu haala nama gammachiisu. Keeriidhaan jechuudha maatii keessa rabbiin dhukkubsinii nama isin jaallattan nama isin beektan ijaa argaa dhageetti isaa beektan rabbiin isin jalaan dhukkubsinii hamtuu keessanis rabbiin nu dhageessisanii rabbiin yaada muraada keessan guutee nama biyyatti deebi'ullee sina godhu baay'ee isinitti boonnee hunda keessan. Ka diyaasporaas ta'ee qimamoota mana madaam ta'ee hunda keessa niyyuu teenkii soomaachi kanuma isiniin jedha silas wanni biraa wanta isiniin jedhu yaannee nuti wallaan siin yaadeen gubaan kaayiroo jechuudha afurtama galee jira waan sin ajaa'ibu wallahi afurtama awuzi bilnaam shixaara jiru wanti nuun isaan muqata. Siyaannee baga gammaddee alhamdulillah isinis baga gammaddanii galatoomaa siyaadnee wallaahi hundeenyee ati ansinumaa jedheen ka'ee da'aa baqqa na cinqitanii bar kaf na gootanii luka tokko na dhaabdanii wayi sila naa guddistuu qal ka'edanii dayideettan. Mambarsii bittu aannan bittu sarraatanyaa qaxartanii naa guddisiistu wayi ammas maqaa sarraatanyaan dhayana. Sorry. Dogoggoraan filtarii ofirraa fuudhisi aannee irraa wayyee umbisha awuzi billaa maal siduna qoy filtariin irraa jechuudha piroosesiin isaa gara turkiitti hin deemu asii paaspoortii waan hin qabne biyya galee paaspoortii biyyaa baafatee immoo gara turkii hin deema gaafa deeme yaadame immoo dhufee ishaadhaan deebisanii deebisa. Isin galateeffata wallaan anis immoo wanta isaa bu'ee warra naa dawwale warra naa barreesse warra mubeen akkamitti jira siiduu maalitti jira maalirra geessani atoo onlaayinii irraa maa baddi nagaadha miti ofii jettanii warri immoo nu hordofaa turtan galatoomaa ulfaadha ammas immoo gahaa miti du'aa keessanii mubee biraa nafinaa haga gaafa inni yaalame biyyatti deebi'utti keessattuu qimamoonni faan jechuudha du'aayiidhaan maaliif mubee naanaaf qofa miti obboleessummaansa isin hundaa fi nan beekaan abdii keenya. Wallaahi rakkanu mubeen dhaqqaba jennee yaanna yoo dhukkubsanne mubee sagalee nuu ta'a jennee yaanna abdii keenya mubee jechuun kanaafuu isinis du'aayi keessaniin hin dagatinaa shi qimamoonni jechuudha qimamoonni mana madaam du'aayi keessaniin hin dagatinaa obbolummaa mubee isiniifis ana qofaa fi miti ana wajjiniin dhaladhus isiniif immoo obboleessa dhugaati haga gaafa inni fayyee jechuudha as deebi'ee an fayyeera alhamdulillah isiniin jedhutti. Du'aayi keessaniin irraa nafinaa wadduaayiin qadara qayyaraa hin beektaniimi namni immoo dhukkubsateef hin du'u inshaallah yaalan argataa hin deema torbee tokko booda inshaallah gara turkiin deema haga piroosesii fixatutti qofa Itoophiyaa ta'a paaspoortii asii paaspoortii argachuu waan hin dandeenyeef biyya galee achi immoo paaspoortiin fixata maaliif rifariin hirka jira waan ta'eefi rifarii sana agarsiisee paaspoortii dafanii hin kennuuf inshaallah gaafa sana immoo hin deema gaafa deeme hin yaalama. Yaalamee immoo insha'allah hin galaa hin fayyas
biyagala biyagalemmo nunis turtisa wan tijiru hunda yuero hubanne sinubachisna akkasin sammuke sanin dukubsatani jirtan akkasin mubed ayada jirtan barreefamake sanin abshirike sanin bo ichake sanin argan jiraan wallahi mubeni sinjala kasudidus sini debisudidus adedan sura mubega disun yokanimmo yero an online rabatu ke sambare sani warina gaftartan warina bilbilajirtan undike saniyu wallahi itinan siniga amube haganni inshallah ya le medu futti wani niraga yan wadan sini sene wallahi sinubachi sa du'ai ke sangaru hindagati du'ain ka ilmina mammo dukubsate hindu amba ye tazaba jira wana fannu qabetu jira hina sofna gafti hasamu mo imajira undike sanubai zawe isinbar ummata bar nui fakenya fnamni dibishana sirajiru ana fashanguliti natfakachu danda akana mqobata ya hasawtiyan garu isin ummata isin biya biyimmo namata ajaba wan ndeyi tajabartu sa tazaba zimedati sin inshallah tazaba mubeni sin fayya ya la sinargata inshallah fayye sin de biedufa rabbina malle dabale dabale sa hajrachisu worri kubsachu satin wandu utifakkate tirfiya sajirus hundinu borwal tajabufte nyachuda rabbin hamtu mubarakitin fidin wallahi wanu nda screenshot godata jirra videos warabata jirra hundeyu maraja walitqabne chika ajirra malif war rabbin godum bekam war rabbin bekam wanta efjechuda wonna kasi gari miti wallahi manjeda marri lamyal fiqan yemayal fiqalat tinagar jeda guyader bufjechen derbe inderbine inase ini jechin molafe na macapsa isin mo hummata isin him faraddu hin tajabdu hin argitu wan hunde chuda ugasin argitu darasin argitu garif ajas hin argitu oda utayo geze sensen besi wasaka annamichu makara njibane sanatti duftiati wallahi alazimani afanqabe na marabse mbekula bai ewan si jibbu fi si arabse besi wasaka akkan nema ira kesatu wallahi alazim ira akkala ashmuri hasa wa rabbal